السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Faaruun Rabbitti haa jiraatu. Har'a guyyaan har'aa kun Aasimaa Itoophiyaa Finfinnee miti, aalama duniyaa haga Ameerikaan bahutti guyyaa gammachuuti. Kaleessa nutiin kun Suuriyaa keessatti ashaabul qubbatil beeydaa jedhaa ture. وعليكم السلام. Achi dabarree ammoo Falastiin keessatti, Afgaanistaan keessatti ashaabul qubbatil maal jedhan jala? Haasawatti jiran. أحمراء جدا، حمراء جدا. اليوم في عاصمة إثيوبيا في أصحاب قبة سوداء. تكبير. الله أكبر. هذا سجله أبو مصعب. أصحاب سجلوها، مسجل التاريخ. اليوم أصحاب القبة السوداء. الحمد لله، guyyaa gammachuuti. Gammachuu kana maaliin jala qabna yoo jettan, osoo gammachuu guddatti wanni kanaa ol nama gammachiisullee hin jiru. Qur'aana Rabbiitiin jala qabnaa. Namni qur'aanaan jala nu qabu sagantaa kana Sheekh Sa'aad Aliyyi wa تفضلوا مشكورين ومأجورين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بارك الله فيك. بارك الله فيكم Sheekh Sa'aad keenya, galatooma, ulfaadhaa. Amma jaami'aan tun markazni idaaraan isin irraa eebbifamte irraa sochootu Finfinneedha moo?